Ka akka Rabbitti tola namaa oolu ni jira? Ka akka isatti rahmata namaa godhu ni jira? Inuma obboleeyyan kiyya biyya Su'udii warra jiruuf isinillee waan takkaanin isin gammachiisa. Rabbiin addunyaa fi akhiratti isin haa gammachiisu. Hadiisa bareedduu tana odoon isin himne garuu ammas takka sallu ala nabi. Laal ismaa ba nama du'ee salaatul janaasaa irratti salaataniitu jira bara achi keessatti agarree miti. Ee huccuun hin jirtu miikuma saniin himi. Isma Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. والحديث في سيد الجامع وفي السلسلة ما ننجي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Dhiyootana ifiifuu khutubaa bar silsilaa waan jannata nama naquu haasa'u jirraami isinii fi maatii teessanuu Rabbii warra jannataa isin haa godhuuti. Gurbaan tokko yoo biyya biratti du'e gurbaan san warra jannataatii jedhe. Alhamdulillah والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وأحييكم بتحية الإسلام الخالدة رمزا آمان وعنوان السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa duraan dursee baga nagayaan nu eedan baga Rabbiin nagayaan wal nu garsiise cufa keenyaafuu Rabbiin yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Haajaa teenya tafacaate Rabbi walitti nu haa qabu. Addunyaa fi akhiratti Rabbi nu haa milkeessu. Ikhlaasaa fi ittibaa fi sidqii fi istiqaamaa Rabbi nu haa kennu. Dhukkubsataa keenya cufaatuu Rabbi nu haa fayyisu. Yoo nu keessa jiraatan Rabbi isaan haa fayyisu. Yoo hakima jiraatan mana isaaniitti Rabbi isaan haa deebisu. Obboleeyyan keenya biyya Su'uudii keessatti warra dararamaa jiru Rabbiin isaaniif haa dirmatu. Borutti mitiiti ammumatti Rabbiin isaaniif haa dirmatu. Sababaa ijoollee xixiqqoo saniitiif jee Rabbi isaaniif haa dirmatu. Cufa isaaniitu mana hidhaatirraa baasee Rabbi nu haa gammachiisu. Carraaqannee lubbuu teenyaa fi maatii teenyaa fi biyya teenya jijjiirraa ja'aniititi asii deemanii waan isaan yaadan sanii olitti Rahiimur Rahmaan isaaniif tolee biyya isaaniitti Rabbi isaan haa deebisu. Dhukkubsataa isaanii Rabbi isaaniif haa fayyisu. Dhiiga isaanii irra caalaa dhiigatti Rabbi isaaniif haa jijjiiru. Gogaa isaanii irra caalaa gogatti Rabbi isaaniif haa jijjiiru. Ka isaanirraa du'e ammoo akka shahiidetti Rabbiin isaanirraa haa qeebalu. Yaa Rabbi ni dandeessaati akka shahiidetti isaan qeebale. Maatii isaaniitiif guyyaa qiyaamaadhaa nama 70 saniif warra magantaa seenu Rabbi isaan haa taasisu. Hamtuu cufaatuu Rabbi isaanirraa haa qabu. Namuutuu isaaniif awwaatuu dideeti Rahiimur Rahmaanumaatu nama awwaata innummaan haa awwaatuuf. Akkas jechaati har'a gorsi keenya waanuma tanarraahi. Duraan waan biraatitiin qabadhee dhufee garuu hin deemtu har'aan tana waan biraa haasa'uun. Isaanumaaf dirmanneetuma isaaniif sagalee ta'uudhaatu dirqama. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa sadarkaa jara kanaa isiniif haa himuun akka isaan na jaalataniifi miti. Dhugaa jirtu irra hedduun namaa amma asitti wajjinis ni haasofnaa bara. Irraa quba hin qabu warabbil kaaba. Waan isaaniif ta'uu qabnullee taanee hin argamne akka kiyyatti an illaa man rahima rabbuk. Obboleeyyan keenya kun keessaa'uu cufuma isaanii warra biyya Arabaa jiru qopheessinee warra Su'uudii jiru kana keessaa'uu warra mana hidhaa jiru kana wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru guyyaa isin sagalee hin qabaanne warri sagalee isiniif ta'e isaani. Rakkoon yeroo isin xuyxee masgiida keessaniif farshii yeroo feetan warri farshii isaan isinii bite isaani. Ispiikarri teenya tun hin dalayduu yeroo jetteen ispiikara biyya achiitirraa 100,000 fi 20,000tti yoo barbaachisaa ta'e 200,000tti warri bitee isinii ergu isaani obboleeyyan kiyya ka islaamaa. TVlee islaamaa ka agartu kana warri cinaa dhaabbatee jaare isaanii masgiida meeqa warri jaare isaanii. Ulamaa'ii isin ammaan tana laayivitti muhaadaraa isaaniitii fi hadiisa isaanii warra qaraatu. Waayifaayi san warri biteef jaalawwan kiyya ka islaamaa isaanii. Yatiima warri gargaaru isaanii. Harmallaa warri gargaaru isaanii. Obboleessi isii yoo yuunivarsiitii jiraatu, obboleettiin isii yoo jiraatu, akka ijoollee boolee araattanyaa sanitti huccuu maarkaatii fi mobaayil qaalii qabatanii akka qara'an warri goosise isaanii. Har'a irra hedduun namaa sagalee hin taaneef irra hedduun namaa irraa huquwan qabu jaalowwan kiyya ka islaamaa fi ammas takka tamiin ja'anii beeytanii Oromoo nuti tokkummaa tana Rabbiin nurraa fuudhe obboleeyyan kiyya. Rabbi tokkummaa san nu haa deebisu. Hattaa paarlaamaan sin jaabar paarlaamaa. Haasawni kun akka hin kaane ni beeytanii? Garuu Amaarri tokko maa mucucaatee lafatti hin kufne? Mushidhaa bar. Mucucaateetuma yoo lafa kufe Itoophiyaa tanaatututu garagalaan sin ja'a. Nuti ammoo achitti illeen siin jaa bar ni gaafatan gaafiin gaafatamtee dhageenyeera. Dheengadda moo akkana torbaan dabartee kaafamtee hattaa gaafiidhaafillee. Shame on us. Tuni xiqqeenya. Joollee xixiqqoo saniin agarre. Joollee xixiqqoo saniin agarre ajallakumullah. Bar akka ammaan tana namummatti Yoo qalbiin teenya duutuu taate malee ni beeyta nama rakkateef dhaabbachuu akka qabdu ni beeytaa miti? Ani waan takka tiyya haasawuu fadheetii miti obboleeyyan kiyya. Torbaan dabare haakimaan dhaqe an. Haakima dhaqee maaliif ni beeytanii? Jaartii tiyyaa tutuutu naa dehe mucaa dhiiraa tokko naa deesse. Yeroon achi deeme bishaan isii dhufe. Nuti ammumaan tana seene lakkaa ta kijibaa saniitututu dhufe. Alaa kulli haal obboleeyyan keenya hoggu takka sirraa agarraan doktoroonni hin deemtu sin jaan asuma ta'u daakaayi cimimuu keessa hin jirtu haa deebinu gaa yeroo kana taate gandi kiyyaan asumaa jennaan laa bishaan argamnaan hin ta'u jee achi keessatti nama 10 caalaa nama dehe nin agare akkaataa isaan itti dahan saniin agare obboleeyyan kiyya ka islaamaa. Jaartii tiyya waliin doktarri hin seentu naan jee laa nin seenaan jeenaan seeneetin ija kiyyaan agare akkaataa isiin itti deesse obboleeyyan kiyya. Nama kaan sin naqu ani hin dhagayuun jeen ija kiyyaan bar mucaa bohu ija kiyyaanin agare jaalowwan kiyya. Ijji gurraattiin tun keessaa dhabamtee bar cinqiin sanii waliin dhaltee ammaan tana mucaa kana irraa fuudhaa yoo jee warabbil kaaba morumaan irraa darbaan nama san. Isaan ammaan tana akkasi dhalanii baatii 2. Hunnootii takka miseejii natti ergitee bar. An dalagaaf deemeetitin jaarsi kiyya ilmoo teenya nuu eegu jira isaa fi ilmoo xiqqoo fuudhanii mana hidhaa geessan. Ijoollee xixiqqoo harma luyduu fi aannaniin guddatte takkaa miti ni beektanii? Ta aannaniin guddatte faayidaa hedduu qabdi. Jarri mootummaan Su'uudii namtichi san khabiitha. Biyya Islaamattii miti bar ka guddate. Ummata Westii tana Awurooppaa keessatti guddatee miti gama Islaamummarra gama isaanii san qaba jaalowwan kiyya. Waa'ee polotikaa isaanii ani hin beeku. Laabaa jirtuutuutuutu jira beeytee wanni akkana ta'eef. Garuu kun nama qaanfachiisa boo. Awoo nama muslimaa nama qaanfachiisa boo. Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama kama fil hadithi alladhi rawahu al-imam al-Bukhari fi sahihi rahimahullah wa akrama min hadithi Anas ibn Malik Abi Hamzah al-Ansari radiyallahu an anna al-habib an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama qala unsur akhaka zaliman aw mazluma unsur tumsi akhaaka obboleessa keesi tumsi Zaaliman haala miidhaa ta'ettis, aw mazluumaa yookaa haala miidhamaa ta'ettis isaaf tumsi. Faqaala rajulun yaa Rasuulallaah gurbaan tokko ni je'een yaa ergamaa Allaahaa yoo obboleessi kiyya miidhamu jiraate isaaf tumsuun waaska aadi miidhamu jira moo kam? Garuu yoo inni miidhaa ta'e akkamittin isaaf tumsaa je'en. Na waliin jirtanii miti? Yoo miidhamaa ta'e na'am miidhame tumsuun qabaaf gaa. Yoo inni nama miidhe hoo akkamittin isaaf tumsaa jennaan qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tamna'uhu aw tahjizuhu isa dhoowwita gaa je'en. Min dhaalika ay min dhaalika zulmi miidhaa sanirraa isa dhoowwitaa fa inna dhaalika sun nasruhu isaaf tumsuudha je'amaa. Haqa isaan nurraa qaban namni muslimaa nurraa qabu keessa waliif tumsuudha jaalawwan kiyya ka islaamaa arraan tana eenyuutuutu isaaf tumsa. Isaaniif tumsuu qabna. Sagalee isaaniif ta'uu qabna. Waan dandeenyuun dhiibbaa godhuu qabna. Abbaa fedhetti mootummaa haa ta'u nama humna qabu. Gara sooshaal miidiyaatiin afaan Oromoo beeta barreessi afaan Oromootiin Amaariffaa barreessi keessaahuu bareedduun tami ni beeta yoo Twitter nama faayidoomtan taatan Ingiliffaa fi afaan Arabaatiin ummata gurguddaa jiraa miti sheekkoolee san isaan jala dheeneetiti warra nama miliyoona 15 maarree qabu ummata kubbaa taphatuutu jira jaalowwan kiyya ka islaamaa isiniitu beeka gaa Kiristaan Roonaaldoo wallaa eeshta qulloo Roonaaldiniyoo jala dhayxee footoo isaanii tana poosti irratti godhuudha. Namuu sagalee ta'eefi akka dhagayu jechuudha. Malee akkanumatti nuti ghaflaa keessa nyaannee dhuynee akka humaa takka yoo ammaan tana bar ka nama ajaa'ibu dhiyoo tana Baaleedhaaf hidhaa san keessa osoo jiranii maallaqa hin ergine bo. Waan garii garii kitaaba qaraatee beekuu maltanii beekta. Garuu maal ja'anii beektaa namni hayyuun kitaaba 7 qara'urra biyya namaa dhaquutuutu irra caalaa. Kitaaba 7 qara'urra biyya namaa ni beeka gaa rakkoo isaan qunname beekan waan isaan ta'an sanii waliin nama gargaaranii. Ummata gurguddaa kana warra daa'iitii jiraa bara sheekoolee gurguddoo isaan jalatti koomantii dheeynee footoo isaanii post godhu miseejiidhaan itti ergu. Namni akka isaaniif dirmatu mana tokko keessatti ajallakumullah mana xiqqaa tokko nama 200 300 sagaraa 4 qofaatu jiraa bara. Gurbaan tokko sagaraa seenee ba'u ati yoom si qunnama ni beekta? Daqiiqa 30 daqiiqa 40 booda obboleeyyan kiyya ka islaamaa si qunnama. Waan bineensi bineensatti hin hojjanne ilma namatti hojjechu jiranii. Dhiigi muslimaa rakisha keessaa ka Oromoo rakishaa. Masaakiin haa'ulaa. Wallaahi mootummaan isii miskiina. Gariis ammaan tana maaliin nuu dhufe ni beektanii obboleeyyan kiyya ka islaamaa abuu islaamaatuutu nama cunqursaa jetteetitti feesbuuk irratti warrummaan isin deeggaruu turtan garii babarreessuu eegarte. Laa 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 muslimaa fi islaama gargar baasi obboleesso. Mootummaan Su'udii akkas gooteef diinni islaamaa abadan abadan qur'aanni tana nun qaraasisne. Hattaa ummatni nuti civilized taanee jirra Ameerikaa fi Awurooppaan waan hin goone fuuldurallee hin goone diinni islaamaa godhu. Suuratul Baraa'atuu keessatti ni cufaatu hin qaraane yoo bar mushriktoota kana jecha Rabbii dhagayoo fedhe dhageessaa nagaya yoo ta'e bar mush haaya deemi nagayaaf dhufte gad lakkisuu odoo hin ta'in fuudhiiti bakka nagayaa isa geessaa jee mee maarshaala kamiituu tokko na godhi sin ja'a Allah malee jalla jalaalu. Islaaminnaatuutu laa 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 obboleessoo islaamaa fi biitti suudii jaalawwan kiyya ka islaamaa ulamaa'ii isaanii allaamaa xiriifi matta'ahu Allahu bisiyaati wal aafiya aalimticha guddaa san hidhaa naqanii bar fadiilati sheekh wa doktor Muhammad Saalih al-Munajjid hafizahu Allah wara'aa isa mana hidhaa naqan dhiyoo tana oduu isii dhugaa taatu rabbi dhugaa haa godhuun jee bahee jiraa kan hin agar fadiilati sheekh Khalid al-Rashid hin beeynu nu cufaatu mana hidhaan jiru. Dogoggora mootummaatiif diina islaamaa xuyxa haadha kamaan khabiifiin siin jaa qushaasha namni kun abbaa fedhe kaa'inan man kan ka isaatuu jaalowwan kiyya hin danda'u dubbachuu dhiibbaa ajaa'ibaa irra godhamii cunqursamanii jiran jaalowwan kiyya maalayyaa kabiraatii. Garuu nuti abbootii isaaniitiif sahaabootaaf alayhim minallaahi ridwaan Rasuulli sallallahu alayhi wa aalihi wa sahbihi wa sallama deemaa biyya Habashaa jeeni bar mootii namni takka biratti hin miidhamneetu jira. Isaan kana odoon ta'ini haa'ulaa'i al-axhaari al-akhyaari al-abraar alayhim minallaahi ridwaan Rabbi boodaa warri tumseef warra Habashaati jaalawwan kee Islaamaa. Alladhii laa yastatii'u an yujaaziik yusbihu yu'aadiik ja'anii bar. Inni ati tola itti oolte yoo galata sii kafaluu dhadhabe xilaata si godhataa ja'an. Nas'alullaha salaamata wal aafiya waan akkanaatirraayis. Ani lubbuu teessan dura tiyyaafis kan hin dhaamu. Sagalee haa taanuuf. Yoo dhadhabnee dhadhabne. Leeylii raka'aa takka maa hin taane kaanee du'aa'ii haa goonuuf. Allaahumma naffis hammal mahmuumiin Allaahumma farrij karbal makruubiin waqdi dayna anil madiiniin washfi mardaanaa wa mardal muslimiin warham mawtaanaa ajma'iin wa fukka asral ma'asuuriin jennee du'aa'ii isaaniif haa goonu. Allaahumma arham da'fana wa yassir umuurana wajbur kasrana wa fukka asrana wa harrim ala annaari ajsaadana rabbi ajaza xabiibu fadaawina wa da'uufat hiilatuna faqawwinaa jenneetiti salaata khushu'aa haala imimmaan te ijji teenya imimmaan gad lakkisnuun haa kadhannuufi haa kadhannuuf. Waan garii garii agartu malee qooda hin, namaaf hin keessuu ja'anii miti. Wallaahi ammaan tanaan agareen sin jaabaran. Ilmoo isaanii ta qaban dhiisaniititi achi lubbuma teenyaa fi maatii teenyaa fi biyya teenyaaf dabarsina ja'anii unnooti rakkoo ajaa'ibaa qunnamu jiranii. Aboo Rabbiin ni dandahaati rakkoo tana Rabbiin isaanirraa haa saqu. Waan isaan dhaqaniif sanii yaadaa muraada isaanii Rabbi haa guutuuf. Haa dirmannuuf. Ammas jum'ataa mi arraan tana oggu takka hadiisa bareedduu takka odoon isiniif himne dura sallu ala nabi. Isma aba rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama في المتفق عليه من حديث نعمان بن بشير الأنصاري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم مثل المؤمنين في توادهم وتراهمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والهمج. Siftii mu'mintoota wal jaalachuu isaanii keessatti, rahmata waliif godhuu isaanii keessatti, gaariidhaan toltuudhaan walirratti deddeebi'uu isaanii keessatti akka qaama tokkootii jedhe. Achirraa rakkoon isaanii nu dhaggeeffamuu qabdi obboleeyyan kiyya. Akka qaama takkaatii. Iza ishtakaa minhu uduun jee bar humniti tokko qaama kana keessaa yoo dhukkubsatte amma qublummaa nyalee tun yoo si dhukkubde qaamni guutuun wal yaamaa jee bar maalitti wal yaama leeydaa fi qaaxiratti wal yaamaa ta si dhukkubde ilkee takka garuu qaamni keessan guutuun qaaxiraa waliin hin bultanii isaan achirraa rakkachuun nutiif rakkoodha. Waan isaan godhan yooniin siine wallaahi hin dhumtu wahayyuutiin siin jaabar. TV agartu ka feete OMN isaanii ni jiran achi keessa. TVlee Islaamaa ka feete yaami azzagallah. Ulamaa'ii feete yaami namni isaan hin gargaarre hin jiru ajallakumullah. Kitaaba as hin jirre naa ergi isaanis si erga. Jubbaa mudawwara khuxubaa itti goota jaanii isaanis si erga obboleeyyan kiyya. Haa dirmannuuf. Isaaniinis wannin jo'on obsaa obboleeyyan kiyya. Haadi yeroo jabaate ni citaa bar. Rakkoon akkana jabaattee miti. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru haasawa dagdagaatii fi akkana miira keessa seennee ka haasawne oduun ta'in dhugaadhaan furmaanni Rabbii dhihoodha. Dhihoodha. Rabbiin isaan haa furu ammallee. Laal Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessatti maal nuun jedha? Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra jee bar. Cinqii waliin laafintiin taatuudha. Ammallee irraan sii deebi'a jeeni bar Rasuulaan sallallahu alaihi wa sallam. Cinqii waliin laafintiin taatuudha. Aayatni tun wanni buuteef obboleeyyan kiyya. Mufassirtoonni maal jedhan? Rasuula keenya sallallahu alaihi wa sallam warri kuffaarri Makka hedduu dararaniin. Dhaamsa isaanii bareedaa kana sallallahu alaihi wa sallam qeebaluu didaniiti hedduu rakkan. Mush muslima qofaa mitii bar. Warri ammaan tana hidhaa jirus muslima qofaa miti. Cufuma warra hidhaatiifi dubbachuu jirraa bar jaalowwan keenya. Rasuula keenyaa sallallahu alaihi wa sallam isaa fi sahaabaa amante qofa odoo hin ta'in alayhim minallaahi ridwaan gosa isaa warra muslima hin taanellee wixii ija hamtuu isaanit darbanii isaan miidhuu turan. Ama 3 guutuu meeshaa namarraa bitachuu hin danda'an, yoo isaan qabaatan meeshaa isaanii gurguruu hin danda'an, yoo fuudhuu fedhan hin fuudhan, yoo shamara isaanii kennuu fedhanis namni isaanirraa shamara isaanii san fuudhu hin jiru. Jaalalloonni isaanii Rasuulaaf sallallahu alaihi wa sallam waanuma ammaan tana warri hidhaa bar khubz biddeena xiqqoo san takkichaa san dhoysaadhaan dhoysanii yoo itti naqan malee nyaata qabdee geessuu hin danda'u. Ama 3 guutuu ajallakumullah baalaa fi muka nyaachuu turanii Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa sallam. Allahan jalla jalaalu akkasitti aayata tana buuseef. Cinqii waliin laafintiin taatuudha. Cinqii waliin laafintiin taatuudha ammallee irraan sii deebi'a. Rakkattu malee hin bal'attuu tajoo namni kiyya sani fideef. Eeganaa nu cufaatu akka beenu itti bal'ise. Obboleeyyan keenya kanallee Rabbiin akkasitti itti haa bal'isu. Ani har'a taniin isin yaamu gorsa jaalalaatii fi kabajaa isaaniif sagalee haa taanu. Ammallee obboleeyyan kiyya ka Islaamaa. Asrii booda, insha Allahu ta'ala, salaata asrii yeroo salaanne booda qur'aanaatu jiraa miti? Qur'aana juuza takka takkaa san ani insha Allah nuufin fida. Qur'aana san habbaa 30 bar, juuza takka takkatti gaa. Juuza takkichaa san namuutu walii hirree, salaata asrii jamaan eega salaanne booda juuza san qaraaneetiti, kitaaba Rabbii ka baaxilli fuulduraa fi boodaan hin dhufneen tawassula kitaaba kanaan Rabbii isaaniif haa kadhannuun jaa. Akkam jettan yaaminsa kana? Ee, akkasitti haa kadhannuuf. Rabbiin isaan haa furu. Cinqii isaanii jirtu kana Rabbiin irraa haa saaqu. Dhukkubsataa isaanii Rabbii haa fayyisuuf. Nama isaanirraa du'e ammoo Rabbiin shahiidetti isaaniif haa lakkaa'u. Rakkattu malee hin bal'attu. Eeganaa, jaalawwan kiyya ka islaamaa, isaan kophaa baasnee nuti cufaatiifuu dhaamsa tokkoon qaba. Dawaa rakkootuutu jira bara. Amma rakkootu jira, onnoo tunuu rakkoo guddoodha. Rakkoo tana, jaalawwan kiyya, dawaan isii maali ni beetanii? Imaam Jaafar As-Saadiq rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a waa afur, nama waa afuran tana dagate saniin dinqisiifadhaa je. Dawaan rakkoodha jecha Rabbii olaanaa tahee jechuudha je, "Laa ilaaha illaa anta subhaanaka inni kuntu min azzaalimiin" jechuudha. Nama rakkoon isa xuyxe gara jecha kanaa haa fiiguu Rabbii subhaanahu wa ta'ala ka ja'uun dhaga'ee je. Fastajabnaa lahu. Laa ilaaha, haqaan gabbaramaan Allah malee hin jiru. Laa ma'buuda bihaqqin fil wujuudi illa Allah. Subhaanaka, waan siin hin malle cufarraahuu qulqullooytee jirta. Innii kuntu min azzaalimiin, aniin kun kaniin lubbuu tiyya miidheerraa hin tahee jeen. Nabi Yuunus jeebar alayhi salaam yeroo akkasitti ummata isaatiif da'awaa godhee godhee, qeebalaa yeroo je'uun da'awaa isaa irraa qeebaluu didan. Allahan jalla jalaalu ibidda isinitti buusaa hayyama Rabbiitiin malee, jaalawwan kiyya, dhiisee didi deeme. Yeroo deemu riwaayaan gara hedduudhaanii dhufte, jaalawwan kiyya ka islaamaa, ummata waliin doonii yeroo yaabbatu doonii san keessatti ixaa baasatan. Riwaayaan takka tanuma duraati. Yeroo ixaa baafatan isarratti buute, fuudhaniituma darbaniin jetti. Taana ammoo taraa sadii jetti, jaalawwan kiyya. Isarra baate, hay nabii Rabbiiti hoo nabii kamii darbina? Eeganaa isa taanaan huccuu isaaf irraa baase, qabaniititi achi keessa darban. Qurxummiin guddoon tun dhufteetiti isa liqimsiti. Dukkana baharaa, dukkana halkanii, dukkana qurxummii achi keessaa, jaalowwan kiyya ka islaamaa, fanaadaa fi zulumaat, dukkanowwan san keessaa Rabbitti jalla jalaalu Rabbi lallabatee inni, "Allaa ilaaha illaa anta, laa ilaaha illaa anta subhaanaka inni kuntu min azzaalimiin." Fastajabnaa lahu wanajjaynaahu min algham, rakkoo san keessaa nagaya isa baasne. Wakadhaalika nunjil mu'miniin, akkasumatti warra nutti amane cufaatu rakkoo cufarraahuu najaa isaan baasnaa jee. Warra Su'uudii kana Rabbiin rakkoo san keessaa isaan haa baasu. Yoo namni laal laa aboo, inni Nabi Yuunusi alayhi salaam, tanaaf Rabbiin isaaf qeebalee. Aboo, nuti nama normaalii. Wakadhaalika, akkasumatti akkuma Nabi Yuunus alayhi salaam dukkanowwan sadeen san keessaa najaa isa baasnetti, mu'mintootaas najaa baasnaa. Rakkoo addunyaatii fi ta aakhiraatiin laahuu Rabbiin najaa. Ammas dawaa obsaati jira. Obsatti haajaman, nutilleen obsatti haajamna. Maaliif ni beektaa? Yeroo karaa cufaanuu rakkoon sitti dhufte kasii dabartu hin seetu. Garuu akkasii miti, obboleessoo, akkasii miti. Warabbil kaaba, akkasii miti. Watilka la ayyaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Yoo arraan tana beeloote, boru ni qufta. Arra ilmoon qabdu, boru Rabbii ilmoo sii kenna. Si dhukkuba, ni fayyita, sunnaa jirtu tun. Liqii sirra jira, sirraa kafalama, jaalowwan kiyya ka islaamaa. Yoo arra injifatamte, boru ni injifatta. Obsa waliif haa dhaabnuu jennee miti? Isaanis nutullee obsu. Maaliif, yeroo garii yoo laalte, ammaan tana irra hedduu dardara warra as jiru social media nama faayidoomu. Amma ka dabare takka obboleettii tiyya takka jecha hin jirre takka barreessite. Miseejiitti ergeetiin kaasi jeen. Ilmi namaatii fi Rabbiin garaa nu jabaatee jette. A'uudhu billah min ghadabillah. Screenshot godheetumaan, "Assalaamu alaikum warahmatullah, kaasiin" jeen. Jecha kan isilleen nama mataa jabaattuu miti, kaastee jirti. Maaliif ni beekta? Rakkootuutu akkana gooseen. Ammaan tana nuti warra isaaniif akkana sagalee ta'ee kaanis liveidhaan wahayyuu tuunuu dubbachu jiru. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru nutirra rahiimu rahmaaniituutu isaanitti tola oolaa bar jaaloowwan keenya. Hadiisa tana dhageessanii. Gurbaan tokko amma isin ijoollee Dirree Dawaati, Dirree Dawatti dhalataniimi, kaanis Arsi dhalate, kaanis Baalee, Wallaggaa, Jimmaa akkana jirti, Jabuutii jirtii miti. Ammaan tana isaan obboleeyyan kiyya Suudii jiran, kaanis ka du'u garii Ameerika du'a. Muslimuma ta'e ilaala hadiisni kun, muslimni tokko biyya isaatii odoon ta'in biyya biraa, biyyatti dhalate odoon ta'in biyya biraa keessatti yoo du'e, Allahan jalla jalaalu biyya inni itti du'e Su'udi, warri ammaan tana tokko du'e Jimmaadha jee gurbaan du'e. Su'udirraa ilammaan Jimmatti qiyaasa godhaafii je'eeti jannata keessatti jachii isaaf kannaa jee jaalawwan kiyya. Hadiisa Rasuulaatiin siin jee bar sallallahu alaihi wa sallam. Umaa takka hin qabu, waan biraa haasa'uu hin beeku obboleeso. Waan biraa haasa'uu naan jette eessaa hin fida polotikaa, I am not analyst. Dachii san Su'udi du'e, Su'udirraa Dirree Dawaadha gurbaan san, ilammaan asitti qiyaasa godhameefiiti jannata keessatti dachiin isaaf kennamti. Rakkoon asii tun ni dabarti bar. Warabbil kaaba ni dabarti, wanni hin dabarre hin jiru. Yookaan duutee dabarti, yookaan ammoo oduma ati jiruun jirtuuti sii dabarti. Garuu ta achii san jabduu bar. Ati muslimuma tahii ikhlaasa, ittibaa, sidiqii fi istiqaamaan qofni nu haa rakkituun sin jaa bar. Ay yawmal qiyaamaa Rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama كما في الحديث الذي رواه الإمام مسلم في صحيح رحمه الله وأكرمه من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه، gurbaa tokko fidanii jee bar, irra qananaawaa gurbaa, garuu gurbaan san warra ibiddaati irraa ka ta'e, waliyyaadu billah. Hogguma takka bara sabgaa takka cuubinsuma takka ibidda jahannam keessa, waliyyaadu billah, isa cuubaniititi malaayikaan isa gaafat, hal marra alayka khayrun qab, khayrin takka sirra dabartee ni beeyti hijaanin. Asitti bar irra qananaawaa ilma namaati obboleeyyan kiyya. Wallaahi laa, yaa Rabbi je'ee kakata obboleeyyan kiyya. Yaa Rabbi siiniin kakadha, inuma khayrii agaree hin beeku. Inni makiinaan asitti qabu bar isfaaltii teenyaaf hin taatu bar, ajallakumullah. Qananaawaa huccuu maarkaa qaama isaatirraa zayita dibachuu ka dandeessun agarre, garuu warra ibiddaatirraa ka ta'e miskiina irra cinqamaa namaatiti qabanii dhufanii jee guyyaa qiyaamaa. Hogguma takka jannata keessa isa cuuban. Eeganaa fuudhaniiti gaafataniin baasanii, cinqii agartee ni beeytaa hiyuu? Laa wallaahi, yaa Rabbi, cinqumaahuu agaree hin beekuu jee. Aboo tana warra Su'udii saniif Rabbi haa galmeessu. Jannata safaaxaa seete obsa waliif haa dhabnu. Wayaxuulul kalaamin siin jee bar. Qissaa Nabii Ayyuub alayhi salaam haa yaadannu. Annii massaniya dur wa anta arhamur raahimiin. Cinqii rakkoo takkaatutuutu na tuqe jee bar. Ati ammoo akkaan rahamata kanamaa godhu. Fastajabnaa lahu jeen isaanis. Faa'in tun bar faa'u tartiibi wa taaqib, boruu miti, asrii miti, daqiiqaa 10 miti, yeruma sanitti isaaf qeeballee du'aa isaa. Qisaa munkaraa fi mawduu'aa jira gaa hedduu. Tanuma sahihaa waliif haa himnu obboleeyyan kiyya. Nabi Ayyuub alayhi salaam waan ilmi namaa akkaan jaalatu Rabbiin jalla jalaalu Rabbii isaaf kanne. Fayyaa isaaf kanne. Horii isaaf kanne. Ilmaan isaaf kanne. Ooyiruu kanneef. Kana cufaatuu Rabbiin irraa fudhate. Ilmaan isaatis dibaaq. Horii takka obboleeyyan kiyya ke Islaamaa. Waayyuu dhabe, ooyiruu isaa cufa dhabe. Garuu Allahan jalla jalaalu arraba isaatii fi qalbii isaatiitiitu jiraattuudha obboleeyyan kiyya. Qaamni isaa ka dhukkubeenis. Jaartiin isaa, jaalowwan kiyya ka Islaamaa, rakkoo san keessa bar rifeensa sii nama gurgure obboleeyyan. Eeganaa yeroo akkas agare gaa, annii massaniya dur, nama ammaan tanaa bar waanuma xiqqoo takka yoo isa xuyxe bar waan biraa harbii dagaala kaasaami, inni rakkoo xiqquma na xuyxe jeeni bar akkanatti. Wa anta arhamur raahimiin, ati akkaan ka rahmata namaa godhu. Yaa Rabbi naa dirmadhuudhaa bar. Ilmaan isaatiif deebisee, eeruu isaatis, fayyaa isaatis akkana waayyuu deebisee, obboleeyyan keenya warra rakkachuu jirullee, fayyaa warra dhabellee akkasumatti Rabbiin fayyaa isaanii haa deebisuuf. Dawaa sodaati jira. Namuutuu sodaa qaba. Warri jaalawwan kiyya hidhaa keessa hin jirre sodaa qaba. Warri hidhaa keessa jiru faa maal waliif himnaa'u? Dawaa sodaa. Dawaa sodaa jaalawwan kiyya ka Islaamaa, hasbunallah wa ni'mal wakiil. Mee oggu takka jaa cofni keessanuu. Gayaan keenya Allaha jalla jalaalu, wa ni'ma way waa tolee, alwakiil Allahan isarratti hirkanne san. Hasbunallah wa ni'mal wakiil jechu. Yeroo waan feetan sodaattan, obboleeyyan kiyya, waan meeqa dabarsine nuti as keessatti bar. Masgiida jumaa akkanaa sodaachuun turre boo xiqqo dura ni yaadattanii miti. Wa rabbil kaaba manalla manarraa yeroo baat hasbunallah wa ni'mal wakiil, humaa takkan taatu. Zikrii jiraami ammaas tajaa'amtu yeroo manarraa baatu. Bismillah, tawakkaltu ala Allah. La hawla wala quwwata illa billah. Eenyuun naa fidatan? Kaardii qarshii 25. Haya. Hasbunallah wa ni'mal wakiil. Gaafa bar lolaa mushrikoonni sahaabaa miidhuudhaaf guyyaa dhufan, gurbaa Nu'aymi jedhamu tokko jira. Hattaa ni islaamu illee sahaabaa ta'e radiyallahu an. Kuffaarri Makka isinii qophaa'ee jira dhukkee isinirraa kaasuudhaaf. Yeroo kana sahaabonni Allahan jalla jalaaluhu qalbii isaanii keessatti jeynummaa itti darbe. Deemanii bakkuma lolaa sanuu dhaqanii naggada isaanii naggadatanii, shammatanii, gurguratanii, waan bitatanis bitatanii, isaan wanni ja'an yeroo akkanatti isinii qopha, hasbunallah, gayaan keenya Allahi, wa ni'ma way waa tolee, alwakiil Allahan isa irratti hirkan. Fanqalabuu bini'matin min Allaahi wa fadl wa lam yamsasuhum suu jee bar. Ni deebi'an maal tolina Allahaatiin, qananii isaatiin wanni tokko oduu isaan hin xuynetti deebi'anii. Isii tana yeroo sodaan nutti dhufte, jaalowwan kiyya islaamaa, zikrii tana jechu eegana maayyii irratti shira ilma namaa yoo sodaattanoo, ilmi namaa yoo shira ka sodaattan taatenis, gurbaa arra dura walii himne jira miti, gurbaa warra fir'oownaa san, wa ufawwidu amrii ila Allah inna Allaha basiirun bil ibaad ka jeesan ee isiisan jaa, sharrii namaa cufaatuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isinirraa qabaan isiniin jaa. Akkana tabiraa ni finna yoo jenne wayaxuulul kalaam fi ammas masgiida keenya nuti yaada qabnu tokkotu jira, yaada saniis isin waliin sheeriin godha. Irra deebi'ee, obboleeyyan kiyya ka islaamaa, obboleeyyan keenya kanaaf sagalee isaaniif haa ta'an, waan dandeenyuun isaan cinaa haa dhaabbannu. Barruun taatu du'aa'ii tana waan maayyii isiiti du'aa'ii godhuu ni dandeenyaaf. Arraan tanaas, obboleeyyan kiyya warra haaraya amma dhufu jiru, asrii booda akka waliin jenne prograama tana hin diisina. Ishaa'ii isiniifin hima jee hin mijjoone, ammaan tana mijjooyte hunno. Namuutuu dhufnee salaata asrii booda isaaniif hattaa yoo barbaachisaa ta'ellee insha Allah live seenna. Du'aa'ii nin godhoo jettan, ani ni beektan haka haasida fuula gurraachaati miti. Namuutuu isbiikara tana qabattanii du'aa'ii itti baqeessanii nin sin jaa kalli baalikisisay. Haa goonuuf walii galle, yoo dhugaa qunname Rabbi irraa, yoo dogoggore hammeenya nafsee tiyyaatiif sheexaana irraa. Karaa bareedaa kana isin yaadachiisee ani itti hojjechuu dhaburraa Allahan hin tifamu. Karaa bareedaa kana isin yaadachiisee ani itti hojjechuu dhaburraa isa Allahan hin tifamu. Isiniif karaa jannataa dildila ta'ee ani ibidda jahannam keessatti waliyaadu billaa na darburraa isa Allahan hin tifamu. Anis kan hin dubbadhe, isinillee warra dhaggeeffate warra dalagatu Rabbi nu haa godhu. Nu cufaatiifuu Rabbii yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa godhu. Haajaa teenya tafacaate cufaatuu Rabbi walitti nu haa qabu. Addunyaa fi akhirattuu Rabbi jiruu gaarii Rabbi nu haa jiraachisu. Ikhlaasaa fi ittibaa fi sidqii fi istiqaamaa Rabbi nu haa kennu. Obboleeyyan keenya biyya Suudii keessatti warra daramaa jiru Rabbiin hidharraa isaan haa baasu. Rabbiin yaadaa muraada isaanii haa guutuuf. Ka isaan irraa dhukkubsatu Rabbi isaaniif haa fayyisu. Ka isaan irraa du'e Rabbiin shahiidee jee Rabbi isaan irraa haa qeebalu. Ammumatti ni danda'aati Rahiimur Rahmaan isaaniif haa dirmatu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala jamiil mursaliin wa akhiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.